naatii hiriyaa heeluu kan ture akkasumas immoo jaalalli isaanii maaliif irratti akka dhaabbatee fi maaliif akka adda ba'anii dubbachaa akka turanii biyya alaa erga deemee immoo isaaf akka ji'oota 8 hin mijanne rakkoo gurguddaa keessa akka ture innillee dubbachaa ture jechuudha. Ishinis immoo yaada qabduu dubbachaa turte bilbilaan illee haasawanii viidiyoo illee gadi gagalakkisaa turaniiru jechuudha. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni lammii fi yuuteef jedhu jalatti kan argamtanii fi argamuuf kan jirtan hundumti keessan like subscribe gochuudhaan na jabeessaa isiniin jedha qomoowwan kiyya. Egaa haa ta'u malee naahiin jechuudha Itoophiyaa galeetoo jira. Itoophiyaa galuu koo hiriyoonni koos hin beekanii akkasumas illee maatiin koos hin beekanii caljeedheen galee viidiyooyyuu ayyaanaaf na waraaba jedheeni maatiin koo naasuu keessa turanii harmeen koos naasuu keessa turte isa kanadhaafi simbiraa ga'uu hin dandeenye. Egaa salaamiidhaafi bilbileen ture obboleetti eeluudhaafi ishinis nan amanne dhugaadhumaaniyyuu waan amantee hin qabdu. Haala heeluun keessa jirtu immoo natti himtee turte. Anis maaliifanii dhaqee hin gaafanne jedhee of gaafadhee yeroo kanatti immoo salaam oma rakkoo hin qabu koottu naan jette yoo jedhudha jechuudha. Egaa haalonni eeluu fi ani keessa jirru haala bareedaa yoo ta'uu baatellee waliin illee jireenya biraa keessa illee yoo galuullee baannee waan gaarii ta'e wanta bareedaa ta'e tokko waliidhaan dabarsineetu jirra. Isa kanaaf iyyuu immoo ishii gaafachuu na barbaachisa. Rakkoo fida jedhee waan hin yaadu tokko illee hin qabu jedhee yeroo inni dubbachaa jiru keessatti jechuudha. Egaa salaam hin dhufte jechuudha. Ana manne jechuudha. Isheen dhuguma naatiidha jechaa turte jechuudha. Eeyyuu jedheeni ishiinis immoo ishiidhaan furdatte jedheeni ishiin deessetu jirti jechuudha. Haadha mucaatidha. Inni immoo dura yeroo Itoophiyaa jiru baay'ee furdaadha jechuudha. Beektu viidiyoo isaa gadi buuta hin argitu. Innaa ergaa ala deemee huqqatee kana ta'uun immoo namoonni biyya keessaa wanta namatti badee huqqatanii isaanitti fakkaata. Maatiin kooyyuu baay'ee na haneedheen jechuudha. Kana irratti egaa anis haalonni dabarsee ulfaataa akka ture ni beektaa jennaan eeyyuu wantoonni baay'een turaniiru. Nuti immoo waan baay'ee waliin dabarsineerra. Ani sittiyyuu dallaneetu jira. Homaa tokkoyyuu immoo miti itti yaaddeeyyuu ati immoo nagaa nu gaafachuun kee nu barbaaddee dhufuun keeyyuu waan tokkodha jetteen jechuudha. Egaa dhugaa dubbachuudhaaf waliin viidiyoo hojjechaa turaniiru. Gaafa eeluu fi inni walitti bu'anillee gidduu goranii araarsaallee turanii tasgabbeessaallee turanii biraankii garaagaraa waliin hojjechaa turaniiru. Egaa kanarratti eeluun haalli ishiin keessa jirtu sirrii miti ciisaatu jirti jetteeni. Isheenis egaa ergaa yaabu wajjinidhaan gargar baatee amma namiti miidiyaa irratti mul'achaa hin jirtu. Innillee jedheetoo jira miidiyaa irraas baddeetti jechaadha kan ture. Ani ishiidhaan jaaladhaa ishiin kabajaa ani amman ishee arguttiyyuu ishii yaadeera jedheetoo jira jechuudha. Egaa sanarraan kan ka'e ishiin gara mana fudhattee jechuudha. Yeroo gara manaa ishiin fudhattutti ceeftee jirti ishiin waamtee jechuudha. Heeluu namni dhufee jira waan ta'eef ka'iyyeetteeni yeroo kanatti daftee ka'uun barbaanne jechuudha. Mucaan dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee tokko xuuxamtee garamitti deemaa akka jirtu dhugaa ani na gaddisiiste baay'ee tokko jechuudha dhugaa rabbii dubbachuudhaaf. Sana booda bakka gaafa wanni jettu ilaaltee as jettee achi jettee bakka annaatee waan dubbattu si wallaaltee hin qaqqabattee eenyudha jetteeni naatiidha jetteeni eeyyuu jettiini
bakka gara gabba'amte jechuudha. Ofirra garagaltee tuttuquu barbaaddee ofitti qabuus hin barbaadde naatiin immoo maaltu ta'ee dhufuun qabuun tureeyyuu jedhamu na doode jechuudha. Ani bahuu atas gabbooftu qoyeenaa mana jettee bishaan itti kennite yeroo kana keessatti bishaanichas qammasuu barbaadde bakka jechuun akka kun nama sammuun sirriin hojjanne akkas taate jechuudha. Itti yaanne ittiin karoorfanne kan inni jiru biyya keessa miti biyya alaadha. Akkamittiin dhufuu danda'e maaltu uumamee natti fakkaate kan isheen naate bakka sana booda way ofii ta'an jirtu waan ta'eef qoy jetteeni salaamis bakka ofitti deebi'eelu maal ta'aa jirta isaan rifachiisaa jirta nama mana kee dhufe simachuu qabda jetteeni bakka waan baay'ee taasofte yoo ta'ellee jechuudha isheen bakka rifachaadhuma turte jechuudha. Booda bakka ofitti qabuu barbaadde nagaa gaafachuu barbaadde yeroo kana keessatti lafti naan maraa jettee jechuudha. Tasgabbaa'ii naannatuma jedhaniinu booda wallaalte jechuudha. Of wallaalteen kufte bakka isaan baay'ee nahanii uwwamaa turanii bishaan itti naqanii in hollatti jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf asirratti baay'ee miidhamteetu jirti eeluun jechuudha. Baay'ee tokkoon wanti hundumti ishiyyuu miidiyaa irradha. Eeluu jechuun dubartii jabduudha. Ani baay'een ishii dinqisiifadhas baay'een ishii jaaladhas jechuudha. Akkasumattidhaan cimtuudha bakka. Amma garuu baay'ee tokkodhaan miidhamteetu jirti. Yeroo baay'ee hiriyaa hin qabatti hiriyaan harkaa bu'a jechuudha. Hiriyaan harkaa bu'a. Nama tokko immoo ofitti dammassitee nama tokko faana gaafa jireenya eegaltee kan kooti jettee abdattee icciti garaa keetiitti mattee wajjin tarkaanfachuu eegaltee namni wajjin si arguu jalqabee jedhee gaafa deebitee immoo of harkaa dhabdu inni si harkaa bu'e baay'ee miidhamta jechuudha. Hangana kan hin jedhamne. Naatiin naahee bolee seeluu fi inni iyyuu maqaan isaanii wallaalamaa kun haa ta'u malee yeroo naatii kana faana wal lolte jechuudha. Yeroo nala deemee armeeshii bira turte jechuudha. Baay'ee tokkoon boochee akka nama maraatee godhattee isaanis immoo maaltu si boochisaa dhufuu danda'a waan ta'eef boo'uun qabdu sammuun akkasin darbine dhaniini iddoo ifatanitti ifatanii iddoo gorsanitti gorsanii yeroo sanas akkasitti dhandhattee of qabuu wayiitti gara namummaatti deebite jechuudha. Achi immoo gidduutti immoo indaalee nama jedhamu faanas immoo jaalala eegalte jechuudha. Gaafa jaalala eegalteettu immoo isa faanas immoo waan ta'e walitti bu'anii isa faanas gargar baate achis immoo yeroo sanas immoo ilaalaa egaa miidhama waan ta'eef isas immoo dhukkubsattee of yaaltee immoo fayyinatti immoo deebite. Gaafa immoo fayyinatti immoo deebite immoo jettu immoo inni kun immoo gidduudhaan dhufe jechuudha. Gidduun dhufee immoo bilbilee fi akkamittiin naka addaa akkamittiin kana taataa akkamittiin kana irratti hojjetta immoo jedheen immoo waliin haasa'uu eegalan. Gaafa waliin haasa'uu eegalanii anisa dhabuun barbaadu jettee jechuudha. Anisa hiriyaa ishii tokko faana bilbilaan ishee argateetu naatiin kuni sana booda eeluu faana wal quunnamsiise jechuudha. Isheen isa faana osoo walitti deebi'ee ani gammachuun qabaadha natti tolaa maal jettee yeroo isheen dubbattutti immoo inni immoo teessee naneenne maalidha namni waggaa meeqayyuu taa'ee wal eegaa ati mee waggaa tokkoyyuu nanee heenne si bilbilaas nan ture si gaafachaas nan ture ati garuu sanaanii omaatti iyyuu lakkoofne nan jaalattu jechuudha jedheeni haala sanadhaan dubbachaa ture jechuudha. Wallaannatti bilbilaan egaa kan isaan haasawaa turanii ishinis yeroo sana bakka viidiyoo sana yookiin immoo yeroo inni bilbilaan itti haasawuu teessee dhaggeeffachuun barbaanne ture qabaniiti malee jechuudha. Sanatu darbee jechuudha. Suuta keessa immoo waliin haasawaa dhufanii laayifii irrattis yeroo immoo lidatii ishiitii jechuudha argitanittoo ta'e abaaboo karaa hiriyoota ishii ergee fitoo jira jechuudha. Maaliif iyyuu abaaboo diimaa naaf ergitee
jettenillee viidiyoodhaan illee gaafatteetoo turte. Innis immoo deebii irratti laatee ture. Jireenya koo boruu irratti rakkoon fiduu abaaboo kana haala kanaadhaan naa kennuun kee jettee gaafa ishiin gaafattu rakkoo qaba jedhee yaadoni. Jireenya koo irratti rakkoon fiduu jireenya kee irratti rakkoo fida yoo ta'e immoo dhiifama jedheeni haala sanadhaan dhiifama gaafatee jechuudha. Egalee namoonnis baay'ee gaaffii gaafatu turanii waliidhaan jiraachaa jirtu moo waliin hin jirtan jechaanii turanii anii fi inni yookiin immoo anii fi ishiin gargar ba'aniirra jedhanis deebisaatoo turan jechuudha. Har'a immoo jechuudha dhufee haala kanadhaan immoo gara ishee immoo dhaqeetoo jira jechuudha. Maaliif gara ishee dhaqee miti isa dhugaan siniin jedhe. Namni tokko gaafa sin fedhu sin barbaadu jedhee gargar ba'e dhaqamee gaafa osoo jaalala keessa jiru gammachuu keessa osoo jiru nama sana dhabee gaafa jedhee dingata immoo karaan beekamne immoo namni sun immoo dhufee asan jirame jedhee gara isaatti gaafa siqu deebi'ee lammata miidhamaa jechuudha. Mucayyoon kun naasuudhaan kinoo haala kanaadhaan kufteetoo jirti jechuudha. Jalqabuma irratti waliif amanamummaa qabaachuudha. Shamarreen tokko wanta gochuu qabdu tokko hiriyaa ishiitti himuu qabdi. Dhugaa fi dhugaadhaan wajjin tarkaanfachuudhaaf jechuudha. Inni dhiiras akkasuma jechuudha. Gaafa kana waliidhaa fi amanamummaan dhufa malee amma fakkeenyaaf dhoksaatti dhaqanii hiriyaan kaleessa dabarsan tokko yoo nama beellamee ishiin dhadheessa duraa sana argatti yoo ta'e inni kun immoo duubarraan hin dhagaa yoo ta'eera ta'e kuniyyuu gargar ba'umsa fidaa jechuudha. Ati garaadhuma kee qulqulluu dhattee gaafachuu dandeessa. Garuu nama si jaallate sanatti akkas ta'ee mul'atu jechuudha. Of eeggannoodha nama barbaachisa jechuudha. Kinoo mucayyoon kun amma akkatti xooloddeeti jechuudha. Sayyuu immoo maalidha jettee dhukkuba wanni qabdeedhameetoo jira jechuudha. Maal jedhama maqaan isaa afaan hin badee isa qabdi jechuudha. Akka kun jira mitiirii kan nama naannessu mataa jechuudha waan akkasiitidha. Innaa dhugaa dubbachuuf tokko sinaa godhu walitti sinaa deebisu ani hanga yoomitti akkatti miidhamtu hanga yoomitti akkatti bochan hin beeku dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Abaarsa malee kun nagaa miti. Gooftaan koo si haa yaadatu dhugaa rabbii baay'ee tokko na gaddisiiste maaliif akka ta'e hin beeku. Innaa ayizoosh siin jechuu jaallannaa warri qormaata akkanaa keessaa jirtanii gooftaan koo sinaa gargaaru. Namni baay'een hin qabataa harkaa bu'aa gaa'elli hin qabataa harkaa bu'aa gatii baasisa jechuudha. Kanaaf iyyuu waaqayyo immoo sinaa gargaaru sinin jechuun jaalladhaa eebbifamaa.